Garittuu na baasa karaan kuni jedhe Ali Birra waa'ee salaalee jechuun hedduudha haasawaa miti waan tokko lama jechuun bishaan salaalee namni dhuge waa'ee bishaan salaalee haasofna waa'ee garba gurraacha waa'ee kuyyuu waa'ee fichee go'a tsiyoon waan salaalee dubbachuu deemna salaaleetti maaliif akka deemutti jiru yookaan salaaleetti maaliif akka himalluun beetanii Jawaar Muhammad salaalee bu'ee jira. Salaalee buuna biyya taddee Jawaar Muhammadi gurmeessa ayyaanaa fa wajjin Hamza Boorana fa wajjin salaalee turani salaaleettu hiriir nagaattu godhamee salaalee Jawaar Muhammad yoo bu'is dura dammoo torban tokko dura biyya salaalee kan ture gootni biyya salaalee kamera goota Facebookii taayee danda'a waa'ee salaalee xiqqoora dubbachuu deemna. Salaalee buuna biyya taddee jenna jirra akkuma dubbachuu fi sila jalqabetti har'a hiriirii deeggarsaa tuutni kafaa'oo ka Baqqalaa Garbaa faatii ka Jawaar Muhammad faatii ka Mararaa Guddinaa faatii hoogganan ka gurmeessa ayyaanoo faatii hooggananii agarsiisa deeggarsa gurguddaa magaalaa Garba Gurraacha magaalaa Kuyyuu magaalaa Salaalee Ficheetti godhanii jiran milkii guddaan jechuun taayee danda'a faatii akkasumas warri OPDO yookaan ammoo ka maqaa warra amma kana biltsiginnaa jedhamanii jechuun waan kan gufachiisuuf waan hin godhin hin qaban rifannoota hiriira gurguddaa magaalaa Hararii kan akka Hirna Baddeessa Dadar Ciroo Diradaawa Adaree biyyoottu tahee arganii rifatanii wanni goos kana salaalee biyya taaddettu tahee jennaan biltsiginnaa Abiy Ahmed balaattu itti bu'aa jedhamee sodaatame dhowwuuf yaalamee ture garuu hin taane wanni biltsiginnaan sodaatelleen hiriira wanni noonilleen hiriiri jechuun ka deeggarsa ka Jawaar Muhammadiiti. Abiy Ahmed illeen hiriira goos kana naa qopheessa jedhee garuu eessatti akka qopheessan jechuun ammatti gaafii tahee jira. Daani'el Kibret yaadi qabaan hiriiriin qopheessaa fi mooxattu qopheessaa fi jedhee jedhan mooxa bakka masjiiditti guban sun achitti takka malee poopulaarii warri jechuun amantii biratti jechuun islaama wal na dabsiisaa jedhe qoosaan barreessuu argitanii jirtanii gaafiif deebii jechuun marii haasawa Abiy Ahmed Daani'el Kibret Jawaar Muhammad lamma magarsaa jidduutu godhan fakkeessa kan barreesse mooxattu godhe jennaan islaama wal na dabsiiftaa jedhee jedhan Abiy jennaan Daani'el Kibret jechuun duruu islaama wal dabdee jirta ani hin filanne islaam caalsifte ana qabdaa jedheen jedhan jennaani hayyee bakka Oromiyaa keessa sila hiriirri nambaa achittu naa godha jennaan achillee yoo sagalee si hin kennan islaam beeytanii footoo wajjin kaate deebuu dandeetta. Sagaleen ka'ee nuti jennaan sagaleen ka warra jechuun Habashaa ka warra gurmeessee ka ilaalchi nafxanyaa qabu warra masjid gube jechuun ihemmeno jedhe sirba ለእናትህ hemmeno ለምናምን hemmeno sagaleen ka warra suniiti jedhe sirbe jennaan akkas taanaan banne jennaan akkas taanaan badee jedhe jedhan Daani'el Abiy ani hin banne sittuu badee malee jedhe jedhan Daani'el Kibret maal jennaan ana Amaaraa kiyya harkaa qaba Bataskaan kiyya harkaa qaba Biltsiginnaan kiyya wanni hunduu kiyya sittuu badee ka ummata Oromoo harka hin qabne malee waa hunda tolfadhee harkaa qaba maal bada sittuu badeen ada akkasi lamma naa yaama jennaan lammaan kutee jedhan Jawaar naa yaama jennaan Jawaar illeen kutee jedhan ere gudno hemmeno yennaate hemmeno laminaami warri jedhe sirbisan beetanii masjid gube warri masjid gube paartii ba'usan nama akka Daani'el Kibret fa filatinni ka jechuun Jawaar Muhammad hiriir bahanii ere gudno lennaate laabbaate laminaamin lagabriyyee laminaamin injenna arga bahanii nuti abbaa biyyaati Jawaarin nu bulcha nuti abbaa biyyaati Jawaarin nu bulcha nuti abbaa biyyaati Oromoon nu bulcha ka Jawaar Muhammad jechuun ka Mararaa Guddinaa faati ka gurmeessa ayyaanoo faati ka isaan sirbaa bayaan jechuun nu abbaa biyyaati Oromoon nu bulcha ashaagireen dhagahee jennaanoo biltsiginnaan nu bulchan keessa hin jiru. Kaadireen biltsiginnaa tokkinarra jechuun hiriira magaalaa Kuyyuu fattu Garba Gurraacha fi akkasumas Ficheettu tahee argee jechuun baay'ee rifate. Nama argine fardi meetii jedhee gaafate nama argine namni bahe guute namni karaa guute namni gabba'ee dhiichise fardi meetii jedhee gaafate namni yoo muddamu waan hin gaafanne hin qabu beekta namicha durii jechuun gootu fakkeessa jaartii biratti
abbaa balu leenca arginee jedhanii gaafatanii jennaan leenca argitanii leenci dhiistanii akkam gootan leenca argitanii re leenca argitanii akkamiin leenci dhiistarre akkamiin ijjeesina dhiiroo ijjeessatanii akkam mirgaan galattanii hin dhaadatina leenci ijjeessanii murattanii akkamiin geerarina leenci meeti man ijjeesina jedhe dhaadate hin dhaadate dhaaduu kijiba abboo carraattu na darbe leenci kana sila anattu sila harre leenci kan ijjeese geeraree mirgaan galee dubartiin na jaalatti dhiirummaa kiyyin garre leenca mana hin garsiisina jedha leenci kan fagoo deemee hin jiru abbaa balu leenci asiin bajennaan leenci faandahuu deema oduunni faandahuu jiru leenci achi karaa dur dhaabata argee muddamere albayam udaan fagoo hin jirre ma dhiibachaan duu ta'e dhabeetta booranii udaan fagoo hin jirre ma dhiibachaan duu namichi kijibaan leenci arge yoonni leenci arge leenci guddoon kun ija babaasee karaa gubbaa dhaabate hirrifatere leenci kana faantimeetii jedham leenci arge kan ijjeese dhabeetta dura dhaadatu sun kan leenci akkas godha daaraa godha leenci sun jechuun anatti warri jechuun ijjeese waraanee leenci kanaan jechuun mirgaan galee magaala keessa ittiin geerara ittiin dhaadate dubartiin ittiin na jaalata gosaa fi jechuun sabatti maqa ittiin argata abaluun leenci ijjeese goota jedhe dhaadachuuf jechuun muddamee jedhe yoo inni faan dhawa deemu kunoo kan leenci dur dhaabbata leenci argee jennaan anattuu badee jedhe wayyoo nan bade leenci kana faantimeetii jedhe jennaan ummata miiliyoonii ummata kumaatama hedduu ka fichee garba gurraacha bakkun daayyuu irra hiriir bayan argee tokkichi muddame feesbuukii gubbaatti gannaqa kiyyuun beektan nama daasaa jiru ummati kana fardime jedha fardaa miti ka sagalee kennuu deemu ummatatti voota godhuu deema ummata ka kaardi buusu deemu ummata ka jechuun filannoo filachuu deemu ummata jechuun ka kaardii buusee ka korojoo eeggatu nuti abbaan biyyaa jawaarittu nu bulcha nu abbaan biyyaa qeerrottu qarreettu nu bulcha warri jersune amma warri sun argee rifatee jira beektaa akkuma namtichi leenci argee leenci kana faantimeetii jedhe kan ummati kana fardimeetii jedhe fardi maal godha fardi warratti bahuu dhowwee fardi hin dhabamne fardi karaa guute gara isaan ittiin seenan dhowwanii fardi illee hin jira fardi hin dhabamne fardi guute ture namni hiriir ba'aa argee jechuun kaadire dire argine nama karaa bahee nama karaa cufee magaalaa guutee isteediyeemii jechuun taayyee dandaafaattu isteediyeemii qabatee akka isteediyeemii keessatti walgahiin hin godhamne godhe isteediyeemii qabatanii taayyeen faati magaalaa kuyyuutti jechuun hoogganaan naannoo sunii warri bulchuu warri taayyee faati isteediyeemii qabatanii akka walgahiin hin godhamne aballi namaa kaffalanii jechuun warrilleen sagantaa qopheeffatanii akka hin taane ummatii jechuun akka galaanaa sun dhangalahee bahee abbaan biyya abbaan biyya abaluutti nu bulchaa shaagiree nu bulchaa wajirtire biltsiginnaan nu bulchaa wajirtire abaluun nu bulchaa wajirti jechuun abbichuu ilma abbaa gadaan nu bulchaa jirte oromoodha abbaan biyya oromoodha jawaarittu nu bulcha abbaan biyya oromoo maraaraattu nu bulcha abbaan biyya yoo warri akkas harreeffatanii amma uummata agas ga'u arganii jechuun uummati kana fardimeeti leenci kana faantimeeti bada namni muddame jechuun homachi qaqqabataa jedhanii fardi maal goota dammaqaa kiyya fardi jechuun kaardii korojoo baafatee isin hin filu namni sanammoo jechuun yoo namni illee fardeen oromoo fardan nu filachuufi fardillee isin hin filu hin beeka fardi ka filu fardi goota fila fardi jechuun seenaa oromoo keessa fardi nama goota fila fardi jechuun meeshaa gootaatiidha jechuun ka jannaatiidha janni fedha malee biltsiginnaa fa'a nama jechuun daani'el kibret jaldeem ka akkasi sunirra haajaa hin qabu jechuun walumaa galatti hidhi guddaan biyya sirbaa biyya faaruu biyya agarsiisa karaa biyya tiyaatirii biyya jaalalaa biyya muuziqaa biyya dhiichisaa biyya shaggoo biyya ragada biyya salaalee hin beeytanii beek salaalee yoo sirbitiin beeytanii mani dhugaatii isaan malee noo'u sirbii isaan malee noo'u taabotii isaan malee hin bahu kalaf oowwisan jechuun salaaleen akkasitti warra gabbaatee dhiichisaa oolti jawaarittu nu bulchaadha nu oromoodha abbaan biyya oromoodha abbaan biyya oromoodha
biltsiginnaan awwaalame, biltsiginnaan si umte, biltsiginnaan du'ee jira. Warri biltsiginnaa kaan eegee argan kaan maali jechuun hirrifatan jechuun kanaa miti jechuun kan barbaannu jawaar ummati baay'inaan fardi meeti. Leenci garree faanti meeti. Salaaleen jechuun biyya ajaa'iba seetan biyya taaddee birruu. Biyya jechuun horiif hin bitamne xaaliyaan dura lubbuu isaa mi'ooftuu qaalii dhaabbate kenne. Biyya Abune Phexros Magarsaa Badhaasaa, biyya Xilahuun Gassasa, biyya Akaakilee, ambaasaadderaa sochii qeerroo ka guutuu addunyaa Fayyisaa Leellisaa barreeffatee jiranillee biyya sun. Qayee Agarii Tulluu hangaaf durii Agarii Tulluu gaaf biyyi jiru taraarochiin yanqaxaqqaxa tuulid kitaaba san keessatti seenaa isa dubbise. Biyya Agarii Tulluu goototni Salaalee kumaatama miiliyoonii kam yaamne kam dhiisna. Garuu Taayyeleen achumatti dhalate. Salaaleen gabbahee deeggarsiisa kenneefii jira jechuun odoo mootummaan jechuun dhakaa kaahee odoo mootummaan wanni kun akka hin taane akka hin milkoofnu godhu wanni Harargee ta'e Harargeen mirqaantee baate jechuun Shawaan Jawaar wajjin hin machooftu yookaan Jawaar wajjin hin baatu. Ka Harargee jechuun barca ka Harargee wanni mancaa jedhuuf Harargeen qofti baatee fi bakki biratti Jawaarni salphataa jechaa bayanii beeka. Isteediyeemitti namiin bayinu isteediyeemii jechuun warraaf hin kireessinaa jechuun waldaaleen guguddaan jechuun bakka galmi isaanii Jawaarfaaf hin kennina. Namni biyyattuu gadi hin bayinu jechuun warri kun akka deeggarsa uummata bal'aa qaba akka inni hin fakkaanneef warri kan jechuun moggaatti qabna xiqqeessina akka isaan manatti galan goona nam isaaniif bahuuf yaade roorrisna sodaachisna akka namni hin baane goona qoqoodna jechuun karooritti baafanna doorsifna sodaachisna waan akkasii milkiin gosa Harargee akka eessatti hin taane goonadha. Salaaletti hin taane goonadha. Wanni Salaaletti ta'e wanni Harargee ta'e irraa addaa miti. Oromoon bakka hundattiyyuu gaafin isa tokko fedhiin isa tokko hawwiin isa tokko jechuun nam isaa qabsaa'uuf nam isaa lolu nam isaa fi goota isaa jechuun ka isaaf wareegama kennu ka maqaa isaatiif dhaabbatu ka isaaf qabsaa'u fi warra jechuun mandara Daani'el Kibratitti galu addaan baafate beeka. Kana wanni biltsiginnaan hubachuu dadhabde jechuudha. Abbaan biyyaa Oromoodha jechuun Oromoon jechuun waa'ee abbaa biyyaa waa'ee seenaa isaa hin beeka isan nutti himina isan nu hin kijibina akka feenu nu bulcha yookaan ammoo jechuun isin geeggessinaa faayidaa qabnaadha. Faayidaa kennin beeknaa bu'aa feena jechuun fedhii qabna akka uummata Oromoo waan waliin qabnutu qabna isin nutti himtanidha. Wanni warri dubbate Oromoon kan garsiise waan Dadar jirutti waan Hirnaa jirutti waan Asaboot jirutti waan Gaara Mul'ataa jirutti waan Dirreedhaawaa fi Mi'eessoo fi Hancar gubbaa qorichaa Daaroo Labu bakka hundaayyuu jiruttu asillee jechuun Go'a Tsiyoon Fichee Tulluu Boollo dhiifame jechuun Kuyyuu Garba Gurraacha Xuquruncinni wanni jira cuftunuu waanuma gosta akkaatidha. Gaafin Salaaleetii fi gaafin Harargee tokko gaafin Harargeetii fi gaafin Sikkomandoo tokko gaafin Sikkomandootii fi gaafin Sabbogoonaa tokko gaafin Sabbogoonatii fi gaafin Daarimuu Kontoma ka Gujii takka gaafin Maccaaf Tuulamaa takka gaafin jechuun Walloo Sanumaa gaafin Matakkal ka Oromoo ka Gojjam ka Raayyaa ka Azabo takkuma Oromoon bakka hundattuu gaafii gosa tokko gaafata. Harargeetti wanni baay'isu waan mirqarati Jawaar Harargee keessa bahee waan manca faarsuu fi achi qofan nami bahaa fi Salaaletti nami hin bahuudhaan sun abbaan biyyaa Oromoodha Jawaariidha kan nuyi bultu jedhe. Abbaan biyyaa Oromoodha Ashaagireen sun dhaga'inaan malakki ni jedhin beektanii Jawaar yaama jedhe furaa kennaafi hin jarjarin hin muddamin jedheen jedhan Jawaar haga filannoo sirraa hin fuudhu. Qoosa kun wanni Salaaletti ta'e jechuun hiriiri kun akka hin taane akka milkoofne waan hedduutti godhame. Garuu Oromoon bu'aa isa beeka, Oromoon fedhii isa beeka, Oromoon dantaa isaa waan beekuu fi dantaa isaatiif jecha nama isa kijibuu addaan baafatee jira. Wanni guddaan nu asirraa barannu tokkini Oromoo kijibuun hin dandayamu. Oromoo jechuun sobuun hin dandayamu. Jawaar deeggarsa guddaa qaba, Mararaan deeggarsa guddaa qaba, Baqqalaan deeggarsa guddaa qaba. Oromoo gandaan qoqooduu fi carraaqxanillee kalee kaardii jechuun goobanaa daacee gad luqqistanillee suniin duratti kaardii jechuun sabboontota yookaan ammoo gootota Harargee kan akka Sooressa Jaarraa Abbaa Gadaa gad luqqistanillee hin hojjanne.
Oromoo waan kale dhiise waan har'aatiif waan borii yaadaa jira. Kana irratti waan isinitti barbaadu warri as aktivistii Facebook gubbaattu barreessanii hedduun keessan jechuun waan goobana daacee kan barreessu dhiisa. Kun Oromoo addaan qoqooduu fi Oromoo yaada isa gargari faccaasuu fi bittinneessuu fi waan amma kana dagatee waan durii keessatti akka inni hidhamu san barbaadanii goobana daacee jechuun kaasanii Oromoo jechuun takka amantiin qooduuf yaalame hin taane hin qoodamne. Kalammata amantiin dadhabanii naannoon yaalan naannoon hin danda'amne gandaan hin danda'amne ollaan hin danda'amne amma immoo seenaan gargari qooduu fedhanii seenaan waan kaleetti seenalleen hin qoodamnu warri goobana daacee jedhu goobana daacee jalatame goobana daaceetiin si qooduu fi goobana daaceetiin Oromoo wal dhabsiisuu fi goobana daaceetiin Oromoo manaanii gosaan naannoo wal nyaachisuuf malee odoo silaa goobana daacee jalatanii Itoophiyaadhaa fi galata guddaa kan ol Minilikii miti goobana daaceetii masaraa biyyaa keessa silaa goobana daaceetii fi odoo siidaa jaaree Abiyyi jechuun sila dhugaa sanittuu qaba. An siidaa Minilikii caal sila do siidaan goobana daacee masara biyyi sun biyyi Itoophiyaa kajaare waraanaan gootummaan jagnummaan goobanaadha. Odoo sila dhugaan goobana jaalatanii masara Minilikii keessatti goobanaa fi siidaa dhaabaa ture. Hin dhaabneefi yaadannoo waan tokko hin gooneef goobana jaalatanii miti. Goobana jalatanii goobanaan si qooduu barbaadan maqaa goobanaatiin Oromoo addaan qoodanii tokkummaa Oromoo diiguuf barbaadan malee goobanaaf wanni warri godhuu barbaade yookaan wanni warri godhuu fedhe hin jiru goobana jalatanii miti jibbiinsa goobanaatidha actually ka warri sochoosaa jiru goobana jalatanii miti goobanaan si qoodan malee odoo sila jalatanii goobana siidaa qaataa jaaranii turan siidaa waan takka hin qabu waan takka hin gooneef maqaan isaanii hin yaadatamu jechuun kijjibi isaaniiti maqaa goobanaatiin jechuun Oromoo wal dhabsiisuu fi Oromoo addaan qooduu fi waan warri godhaa jiran malee akka leeman dubbatin goobana jettee fardi jettee abalu jettee ummati Oromoo harki gabbayee abbaan biyya Oromoodha abbaan biyya nuyiidha nu abbaa biyyaati jawaarittu nu bulchaadha jechaa jiran ijjiba goobana isin waan goobana kan hin tumsina goobana Indeeggarinillee bal'aa dhiisa goobana miti isa waa'ee filannoo diddama haasawa warri waan goobana haasawuti warri waan goobana haasa'e Minilikii wajaaran Xaayituu wajaaran Hayila Sillaasee jaaran malee goobana woman godhani kijjibi isaanii saaxila warri jechuun goobana jaalatee yookaan goobana faarsaa hin jiru kana wanni nu jechuu deemne wanni bira jechuun akka isan argitan wanni kun akka hin taane jechuun nama hedduu hidhaa turan har'a jechuun gurmeessa ayyaanatii fi akkasumas nama sagantaa kan qindeessutti deemu kiyyuutu magaalaa kuyyuutu hidhanii turanii Jawaar jechuun isa gadhiisa hin maraatina yookaan maan hidhaa bal'aa nu qopheessan illee dabalamuu deemnaa jedhan Jawaar faatii Hamza Booranaa faatii warri gara Salaaleettu Jawaar wajjin himale sun arganii jennaan jechuun gadhiisan nama hedduu hidhanii nama hedduu roorrisanii jechuun bakka adda addaa bakka isteediyeemii galma adda addaa hin kireessinaa fi hin kenninaa fi akka ummati walitti hin qabamne jechuun hagoonuti waan jedhan OPDO dhaamsi dabarsaaf biltsiginnaaf ummata Oromoo gubbaatti dimokiraasii finnaa jettanii dijistanii dimokiraasii ofinnaa jettan ummata humnaan ittiin gamina ummata jechuun tokkolee hidhina nam hidhuu dhiisa dimokiraasii finnaa jettanii haasawaa jirtanii dimokiraasiin kakkanumaa jechuudha karaa gubbaatti nam bahuu nam hidhuu nam ijjeesuu nam doorsisuu qoqqoodine maalii goona akkasiin sun isin hin baastu Abiyyi jechuun argitee jirti lakki Abiyyi jechuun nafxanya harka dhabdee jirti Daani'el Kibret harka dhabdee jirti Oromoo duruu dhabdi adabad seenaa kan kee qajeelfadhe filannoo nagayaa godhi aangoo karaa nagaatiin gadhiisi Oromoo bira deem nam hidhuu nam roorrisu waan namni si kijjibu dhageette Oromoo walitti buute jechuun akira of hin balleessin Oromoon jechuun nagaa qabna jechuun hamtuu yaadnu Daani'el Kibreti dhiifama wayyaaneen biyya baate waan takka hin goonu waliin jiraachuu dandeetta seenaa kan kee hin balleessini Oromoo irratti hin duulin namni didin wanni an dhagaa jiru jechuun wanni ati goote ka kuyyuutti goote wanni ati goote ka ficheetti goote Oromoo hin bayna jennaan Oromoo dallansiifte Oromoon kumaatamaan bayi nafxanyaan jechuun Jawaar Mohammad Ameerikaatti dur dhaabatte ummati Ameerikaa jechuun Oromoon akka kumaatamaan bahee Jawaari maallaqa kennu goote wanni ati godhaa jirtu kulleen akka Oromoon morkaan bahee akka Oromoon xiiqin bahee Oromoon lakkoofsi guddaan bahee Jawaarii fi Mararaa fi Baqqalaa Garbaa irra jaalata akka Kaafaa'oon jaalatam godhaa jirta akka ummati Oromoo onnatee filannoo kan keessatti bahee si jibbee jechuun sagaleeni dhukke sirra kaas godhaa jirta Oromoo jechuun ufittuu kaasaa jirta hagarka qabdullee lakkisa hagarka qabdullee namuuf hin dhowwini Oromoon si jibbee jira ijoollee dargaggoota Arsii jechuun ka sagantaa kan qopheessu jiru Arsii roorrisaa jirtan hin gartani Arsii Baalee Diidaa Gada lafattu socho'uu deema
Gadabit, Arsiit Diidaat, Itayyaat, Boqqojjiit, Dheerat, Sireet, Hurrutat, Sagureet, Asaasat, Adaabbat, Dodolat, Diinshot, Gobbat, Roobet, Gindhiirit, Dalloo Bunat, Shaashamannet, Kuyyaraat, Baatut, Nageellee Arsiit, lafattuu socho'uu deemaa ni gartaa. Lafattuu socho'uu deemaa, lafattuu socho'a. Jawaar akkasii miti Jawaar manxarayyoo Jawaar gosa akkasiiti Jawaar gosa akkasii qabate jinni akkasii qabate amantii sun qabate dhiisa ijoollee dargaggoota Arsii ka waan kan qopheessu jirti hin roorrisina hin doorsisina gosaan Oromoo qooduu hin yaalina gosaan yaaltanii dadhabdan nutti hin dhufina ittani Harargee ummati buqqahee bahe biyyaa biyyeen Jawaari jechuun ililbeen ililchaan simatti Salaale tarru wanti argaa jirra Arsiileen addaa miti Jawaar garumfir deeme Booran deeme Guji deeme Arsii deeme Baale deeme dhuga Oromootiif dhaabbata ummati dhuqqisee bahee fudhata Jimma deeme jennaan ummati dhuqqisee bahee simata maaliif Jimmaan mirgisaa mulqamee bun isaa ka Rabbiin kenneefi raasatti bahusan dhabee hiyyoomee deegee haga ammaa horaayizeniitu harka qaba haga biyyiin gaafii sun hin deebisin ummata Jimmaa waan keessa baateef qof hin mo'attu haqufiitiif falmata haqisa suniif Jawaar dubbata kanaafuu Jimmaanuus jaalata Iluu Abbaa Booraa Wallagga jechuun ammaan tan waraanii deemaa jirutti yoo dhufe Jawaar ummati dhuqqisee bahee biyyaa biyyeen karaatti yaa'anii Jawaaritti hooriyanii simatan Wallootti kanumatti ta'uu deema Wallootti kanumatti ta'uutu deema Raayyaa Aseebootti kanumatti ta'uu deema bakka hundattiyyuu kanattu ta'uu deema namni Jawaar waan inni jaalateef Jawaar jaalatama waan ta'ee sun akkum jiru ta'ee Jawaar quuqa Oromoo dhuga Oromoo dubbata ati quuqa Oromoo dubbachuun feetu Oromoon jechuun maal jettaan Oromoon jechuun ati Oromoon ummata miti sabaa miti jechuun Oromoon maal jetta guruuppii jette Oromoo xinneessiti Jawaar sabboonummaa Oromoo dhaadheessaa Oromoo faarsaa sabummaa isa beekaa mirgi isaa ka akka sabatti inni dhabe akka inni argatu barbaada ati ammoo sabboonummaan Oromoo xiqqeessaa jette kanaaf jibbamti Jawaar dhugaa Oromoo ka ganama kan waan dubbatuu fi bakka hundattuu si komandoo kontomaaf daarimuu sabboo goonatti bakka cufatti iyyuu jaalatamaa jechuudha wanni jirtu foormulaan isaa kana foormulaan isaa jaalatamuun quuqa Oromoo gaafii Oromoo dhagayuudha Oromoo yafa Oromummaa dubbachuudha ka Jawaari popular yookaan ammoo jaalatamaa godhe bareedina odoo hin taane Jawaar bareedina yaada balchooma yaada qaba balchooma yaada clarity of ideas jette waan kanan balchooma yaada or clarity of vision Jawaar kan inni qaba balchooma qulqullooma yaada balchooma jechuun bilisummaa jechuu by the way balcha jechuun qulqulluu jechuudha jecha afaan Oromoo balchooma yaada qaba yaada balcha yaada qulqullicha yaada dhugaa yaada jechuun bareeda gaarii misha yaada jechuun wayyichi ka jechuun hayyichi burqisiisu yaada gosu ni qaba Jawaar yaadan moo'ate yaadan si moo'ate Jawaar bakki ba'uu fi jaalala dhakaa mukaa kan inni horatee fi yaada Oromoo kan inni qabuuf malee waan biraati miti abbaan biyya Oromoodha ka jedheen sun ummati Salaaletti akkas bahee abbaan biyya Oromoodha Jawaarittu nu bulchaadha abbaan biyya Oromoo Ashaagireeni nu hin bulchu abbaan biyya Oromoodha Jawaarittu nu bulchaa jedhu ummati sun akka ummata biltsiginnaa 300 kaffalamee fi aballiin hin baane Jawaari dhaamsiisa onnee warra qalbii isaanii booji'e qalbii warra hawwate mirqaanse gammadanii bayan sani ka warra baase yoo dandeetti yaada nama booji'a qalbii nama yaada nama gammachiisa nama amansiisa qabadhi gaffiti Itoophiyaat farsi Itoophiyaa naamen who cares Itoophiyaat farsi mi fi Itoophiyaan jiraachuu baatte yoo Itoophiyaan haqa qabaatte dhugaa qabaatte mirga ummata hin deemne Itoophiyaan boolli jahannama seentuti dhugi magaltuti Itoophiyaat farsi mi jechuun warri tokko lamis jaalachuu danda'a Itoophiyaa jechuun saba jechuudha Itoophiyaa jechuun sabaa fi sablammii mirgi ilmaan namaa Itoophiyaa yaada kan hubannu malee gaaraa shantararii miti
Itoophiyaan nu beennu gaara shantaradii odoo hin taane mirga ummataati. Ummata faaya biiti sun qabdu afaani addaddummaa kenna bareedinni keenya tokkummaa kenna jechuun jaalala biyya sani jirtu gaafii ummata hubachuudha gaafii saba deebisuudha biyya san keessa waan jiru hundayyuu amantee itti fudhattee kun cuftu ka Itoophiyaati Itoophiyaa waliin qabna Itoophiyaa waan biyya kan hundayyuu ibsu dandeetti jedhanii fudhachuu malee gaara yookaan ammoo jechuun haroo yookaan laggeen yookaan ammoo jechuun sangaa nyaata resource miti geographic federalism jinni maali akkas qonna akkas taha saw tokkor shaytan tokkor jinni tokkor maali tokkor who cares and who knows wana taasoftu namni beeku maaltu jira waan garaatu callista taasoftu malee waan beetratu hin fakkaatu yaa bilcigina indageetta yaada irra gabaabsachuun qara yaada bira lesanii haasawaa jechaa ture jechuun waa'ee faranjii gubbaa dhageenne yaada gurguddoo biyyi sun garamitti deemutu jira intelligence Amerikaati fi Kanada gubbaa odeeffannoo ciccimo qabna Itoophiyaan garamitti deemu jirti abiyyi biyyi sun garami qabate deemu jira Amerikaan maal godhuu qabdi filannoon kun maaltu dhalachuu dandaya bala dhufuu danda'u Amerikaan akkamiin hambisti qophaawaa jira waan hedduu argaa jirani waan sun irra bor haasawuu deemna garuu ammaan kan waa takka lama sadii dubbadhuti gabaabduu waan sun hin dubbadhu Itoophiyaan garamitti deemu jirtu xinxalli Amerikaa gilgaalii warra kan gamaggamni warri hojjet maal fakkaata abiyyi irraa wanni hubannoo warri qabu abdii warri qabuuf shakkii warri abiyyi gubbaa qabu maali ka jedhu bor dubbachuu deemna garuu abiyyi jechuun injifannoo machaahee ilma abbaa gadaa jennee mootii jennee akkas ta'ee uf galaafatee har'a deeggarsi dhabe galaana ummata kabahuu jiru ka Salaalee ka Harargee ka Arsii kabahuu deemu ka Baalee kabahuu deemu ka Sikkoo mandoo jechuu kiyyaa ka Shawaa naannoo biraallee ka Wallaggaa ka Jimmaa ka Booranaa ka Gujii ka Iluu Abbaa Booraa ka Walloo ka Gojjam kabahuu deemu xiqqoo macheessuu hin qabu namni yeroo hundaayyuu jechuun gammachuun injifannoon machaa'uu hin qabu nami bahaa jira waan kan caasa itti goone waajira akka malee bannee waajira babal'isnee miseensa recruit goone nama jajjaba nama gaarii nama yaada qaba keessa barbaaduu qabna filannoon kun about vetting nama jechuun yaada gaarii qaba nama hannirra walaba ta'e nama jechuun cubbuu dabirra walaba ta'e nama ummata tajaajilu ka Oromoolee ka sabbirallee akkasiin filachuu danda'uu qabna Itoophiyaa keessatti jechuun yakkama hattuun dubcuftina gammaa Oromiyaa keessa jechuun opinion jechuun nami wali background wali la jiru hattu deebiste hattu wal muudaa jira hattu deebise wal muudaa jira nam jechuun akka jechuun maraataa nam fixufaatu dhufe jechuun ka akka saaminoo siggee namni background isa dhukkum mataa isa laalin jiru dhufe qawwee qabate nam fixe Oromoon lan jechuun warri muudam keessa jechuun warri background isa qulqullu ka mataan isa qulqullu ka yaanni isa qulqullu ka hanni irraa qulqullu ka ijjeecha mirgilmaan nama irraa qulqullu bor jechuun gaafa filannoo hattuudha kun akkasina akka waan sitti hin baane Jawaar Faatii nama akka malee qulqulluu nama akka malee nagaa nama akka malee cimaa jabeeffachuu barbaadachuu qaban kan kabira jechuun ummata baay'inaan machaa'uu hin qabnu haga amma jechuun biltsiginnaan nutti yaadi qabanutti maddammari kitaaba qaba isaan kitaaba hin qabdanii jedhan Jawaar Muhammad jechuun waan karaatu jechaa jirta hin beeka daddafa seera bulmaata dambi keessan haarawa ka gamtaa Oromoolee ummataan baasa facaasa barreeffamaan ummata waliin gaggaya imaammata fi tarsiimoo filannoo kan ittiin dorgomtanii mo'achuu dandeettan cufaayyuu qopheessa karaa barreeffamaatiin karaa interneetiin karaa feesbuukiitiin karaa miidiyaa keessaniitiin facaasa ummataan gayaa waan warri kun jechuun maqaa nan balleessuuf godhu hunda daddafa yeroon deebii kennaaf waan jechuun biltsiginnaa itti jirtu kijib biltsiginnaa nama filannoo mo'achuu akka hin dandeenye beeyte jechuun lukkuudha biltsiginnaan abiyyi jechuun saree madoofti yookaan ammoo saree maraat jechuun amma kana bala dhaqqabsuudha namtichi kun bala kan caala deemaa jira akka hin dhaqqabsine akkamiin to'achuu dandeenyadha intelligensiin faranjiilleen kan garsiisa namtichi kun dimokiraasiitti hin amanu namtichi kun jechuun sirni gadaatti amanee yookaan ammoo sirni dimokiraasiitti amanee aangoon kennu mootuuf hin jedha namtichi kun jechuun bala dhaqqabsuu danda'a filannoo mo'atame jechuun waraana dhalachuu danda'a akkamiin jechuun bala namichi kana to'achuu dandeenya yookaan akka inni filannoon aangoo dabarsee kennu akkamiin goona akkamiin amansiifna waan jedhuudha irra haasa'uu deemna bor waa hedduutu jira wanni an qobu qabu jechuun wanni an dhagaye bala abiyyi kan akkamiin to'achuu dandeenya akkamiin abiyyi konteen godhuu dandeenya abiyyam saree maraati sareen maraate jechuun waan hunda ciniina haga dhumaa jechuun waballeessuu danda'a abiyyi akkamiin damage control godhuu dandeenya bakka hoggansa hayyoota Oromoo san keessatti jechuun abiyyi to'achuu danda'u qabdan akka malee biltsiginnaan to'atamuu danda'u qaba namtichi kun saree maraatu waan tokko irraan gortu Jawaar ijjeesuu danda'a Marara ijjeesuu danda'a Kafaa ijjeesuu danda'a bakki karaa deemtan cufattu makiinaa keessan jechuun makiinaa hedduun deema makiinaa keessan eegadha
balaa accidentii haa taatu balaa waan hedduu ka dhufuu danda'u bakka walga'iitti godhatan bakka hoteelii teettan bakka waan nyaattanii bakki karaa deemtan uf qopheessa of eegaa waan hamtuu hedduu dhagayaa jirra jechuun wanni yaadamaa jiru jechuun Damalaash Gabre Mikaa'el jechuun saree isa guddaa sun gadhiisee jira namirratti Damalaashin jechuun hin beektan walga'ii inni hambise kaarsii ka Jawaar sanuu hin beektan jechuun ka kanaan dura ka jaalnadhii gammadaaf qophaa'ee ka baatu sun cufa waan ni hafeef hin beektan wanni hedduutu jira ka isaan goruu barbaadan haga amma doorsisii ijoollee Arsii gubbaattu jira jechuun balaattu dhalachuu danda'a uf eeggachaa jiran Shaashamannee takka isaan nam mata gaddeebisanii Oppiidoon fanniste Jawaar maqaa balleessuu fi qeerroo maqaa balleessu waan warri godhe hedduutu jira namtichi ammaan tanattu saree maraatu womarraa hin gortu amalisiiti namichi kan irraa of eeguu qabdan Jawaar akka malee of eegi Jawaar waa hin tuffatini mo'adhee miti jechuun booranii beekta waan jedhu kutachaaf liqimsaallee wayitti jidduu jira filannoon jechuun jiha gamittu jira filannoo jiha hedduutu jira haga hagayyaati amma baatii tokkoffaa keessa jirra baatii torbattu hafa kanaafuu kutachaaf liqimsaayyuu wayitti jidduu jira kutachaaf liqimsaa jidduu fe'amuutu jira jidduu du'attu jira odoo kutattee jechuun liqimsine jechuun fe'amtee du'uu ni malta kutachaaf liqimsaa jidduu alalfachaattu jidduu jira ni alanfatta kutachaaf liqimsaa jidduu waan meeqattu jira kutachaaf liqimsaa jidduu ji'a jaha torban kan keessa waan hedduutti jira Oromoo jechuun uf eega jechuun himmoo wannee filannoon kaardiin buute jechuun injifannoon harka nuun seenne diina hedduu qabna Abiyyi qofaa miti Abiyyi filannoon hin barbaachisu Itoophiyaatti farsi waraanaan bulchi yeroo muddamsuu labsii yeroo muddamsaa labsi jedhee warra jechuun nafxanyaa kaseenee kadhachaa jirutu jira injifannoon harka Oromoo Jawaar seenuu arganii jennaan filannoon nuun barbaachisu ayyo zarraaf Itoophiyaatti farsi baloo jechaani jiran baloo namtichi jechuun neechoon inni illee gaa'ee boru Itoophiyaatti farsi baloo jedhee waraana sun keewwate jechuun magaala keessa mara Itoophiyaatti farsi jedhee jechuun naagarmaamuu deema namichi jechuun nama very unpredictable waan isa kana mi'aman tokkollee hin jiru maal jennaan waan irra jedhu borbir hin jiru Oromoo gubbaatti dhufee nu almaan abbaa gadaa jecha ilmi nugusa of hin jedha Oromoo biraa dhufee ani jechuun gaafa walga'ii isii sun haadhi kiyya Oromoodha haati kiyya jechuun warra jechuun gosa Oromoo gullallee keessa dhattee warri isaanii mannagasha subbaa gubbaa dhufte jalqaba askoo gubbaa ture yookaan burraayyuu ture achi dhuftee ishiittu jimmaattu galee abbaa kiyya sabboonummaa barsiisee jedhee haasawaa ture bakka faranjii yookaan bakka amaaraa biroo haati kiyya amaaraa jedhe salaalee maali jechuun shawaa himate sun dhiise jechuun amaarummaa himate bakka UN bakka jechuun dhiifan bakka Noobelii sanfaatti bakka biratti arma dhufee jechuun biltsiginnaan nageenni badhaadha gubbaa dhufee hangafa boorana maqaa isanirra fudhanne nu eebbisa kanaaf isan bir dhufne maqaa nu eebbisa isinirra fudhanne hangafa nageenni biltsiginnaa nageenni badhaadha nageenni biltsiginnaa badhaadha boorana isanirra fudhanne nu eebbisa hangafa jedhe maqaa warra biltsiginnaa badhaadha miti achi dhufee biltsiginnaan haawwanirra dhufee biltsiginnaan dubartoota gubbaa dhufee biltsiginnaa nu eebbisa haawwan keenya achi dhufe leestiroo biltsiginnaan leestiroo birri tokko qusattee fooqii jaarratu gubbaa dhufe nu eebbisa leestiroo achi deeme biltsiginnaan Affaar gubbaa dhufe biltsiginnaan badhaadha kana daaguu hanbeeksukum daaguu duddaa jettanii achi gubbaa dhufe daaguu gubbaa dhufe biltsiginnaan afaan Affaari gubbaa dhufe nagasseeyni jedha isinillee nu eebbisa achi biltsiginnaan Somaalii irra dhufe bashbashiyyo barwaaqoo ittanii nyaattanii maal jettanii namtichi garee hin qabu gar tokkollee hin qabu